Ilmoo tiyya ajjeestanii moo? Sarree kiyya. Sarreeyye. Ilmoo tiyya ajjeestanii. Ilmoo tiyya ajjeestee amma. Jaalatamuu malee jaaladhe ani beeku kanaan dura. Dhibee nama jaalate amma reefu yoonan argaa jira. Jaalatamuu dideen jaaladhe kunuunumam taraara. Egaa gahanii tarbuu qadhabeen argaa jira waa maraa. Naa hina na hina arifadhu maaloo ya bajjigaa kiyya bareeda akka ishee tabirraa. Naa hina na hina arifadhu maaloo sitti nama raachi qabaan na dadhabeera sirraa. Naa hina na hina arifadhu maaloo ya bajjigaa kiyya bareeda. Kaameerumaa dhaamsi. Kaameeraa. Narraa dhaamsee. Naagee. Ni dhaamsinu mara kun qabu maal? Dhaamsi adaraa. Ni dhaamsinu bakka. Hin danda'u badii akkana godhaatiin daganaa kaameeraa kan waraabdaniif maali? Narraa dhaamsi. Dhaamsi narraa. Ummee tasgabbii. Narraa dhaamsi hin Ummee bakka beeku. hoggattaa. Narraa dhaamsitu kaameeraa hayi. Bakka waan biraatiif. Duboo waan biraatiif na waraaban malee waan Waan biraatiif miti ummee. Yaa ilmooti ya kaameeraa na fiddanii macarrasha akkana na waraabsistanii Ummee taa'e waan ani hin beekne kan. Inni maal beektaa hedduu malee viidiyoo san irratti hedduu malee. Namaatu nu argu jira raguma bakka kan bee dhaamsisu bakka. Dhaamsisi ani hin barbaanne waan kana. Bakka kaameraa bakka dhaamsi bakka dhaamsi dhaamsi. Farre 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 ma itti muciyyoontu mana himaatitti muciyyoon tun akka uummataatiif Kan dhukkubsattee ciisu jirtullee. Dhukkubsattee kan jirtu farre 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 na jette. Dhara muciyyoo tiyya akkamii akkam taate maal jaa farre farre isaan jaaladhee miti duba akkamiin taha naan jette. Duba mee lubbuun tee si baate maal farre farre jechaa ooltu jeetiin lolloleeni yaa ummaati jedhe duba akkamiin taha naan jette. Haaya. Akkamiin godhame? Baga sirriidha. Fi amma dhifama godheef hin gidu. Akkam jirtan hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo, akkam nagaa qabdanii, fayyaa keessanii jira jirtu? Galata rabbees keenya jirra. Dubbiin akka annee miti, Suuziin illeen fayyitee naan ja'anii Suuziin wayyooytee obboleessa kiyya kan natti ergan jechuun irra dawwalee awoo kun manaa biraan jira Suuzii dhaatutu farree naa yaamaadha bakka isa yaamaadha eega fayyitellee micoon farree farree numeetti ja'anii akkas jeeti maazeriin isaalleen bakka yaamaadha nuti dhimmi biraa takka nagiyaan micoon isa kana nagiyaan nu jiraatu barbaanna warri isaanillee abuun isaanillee akkas ja'an ja'anii mana isaanii dhaquu hin danda'u, mana isaanii sodaadha jeenitiin jira jechuudha. Yoo warra ollaa bikka biraa taate malee maaliif ani bakka garuu obboleessa kiyya yoo na sobdanii na qabsiisaatanis an isiniif hin qabama normaali. Dalagi farree sobaa miti wallahi dhugaan sii maami miti yoo wayyuu jirta anaa biraa dhufee mijatee yaa nagaree so amma sodaate ati anuma sodaata anaa poolisa si fida anaatutu poolisa si fidee siidha maaliif Maalitiin beekan, maalitiin beeka saayiba kiyya baa saayiba kiyya taatus. Ayin an amani waan akkanaan godhu dheengadda aareef akkas hin toone dhagee. Dhaggeeffadhu, ani fakkeenyaaf sin amana, nama si amanu tokko yeroo si amanutti waan akkanaa ni goote jee yaadu ni beektaa. Anis waan akkanaan godhu murre kanaaf na dhage ilaalamma. Dhugaa rabbi dubbachuu hordoftoota kiyya, isa kanallee fuula isaa qabadha. TikTok illee ni qabdaami, TikTok illee ni qaba. TikTok irraa ni beektanii. Dhugaa rabbi dubbachuudhaaf manatti uffata illee uffata kan ofirraa qabu ofirraa na baasisee qaamalee dhiqadhee uffata illee ofirraa jirnaan jee mana galee jechuun mana na galchee na amanii bakka amaddiin Suuziin jechuun Suuziin fayyitee jirti. Bakka ammallee farree jechuun jirti, garuu mana dhaqu qabda dirqama micoon wayyoinaa illee warris bakka nuti waan biraa takka ittiin barbaannu micoon teenya nageetu nuuf ta'u barbaanna. Kanaafuu isa deemi yaamii jaan isaanitti ergan. Garuu hanga ammaatti amanuu hin dandeenyaan. Dhugaan isin himaami amanuu hin dandeenye. Haa mucaa rabbi sodaadhuuti na amani an saahiba keeti waan takka sitti hin fidu na dhage. Na dhage amma ijumaan akka agartuu fi malee waan Inni biraati. na biraa kottu. Amma na dhage wanni akkanatti immoo uffata jijjiirra kun hin deemsin jeef ijumaan akka agartuuf. Please bakka an maaliif Isin na maali poolisii siyaa. akkamirra jirti isin amma? Ammoo ciisuma jirta haa maali wayyaadha amma. An garuu dhugaan sima manatti hin dhaqu an. Manatti hin dhaqu, mana isaaniitti hin dhaqu an. Yoo warra ollaa eegtan gooyistan qofa. Amman kabajaaniin si yaamee kootu akkana godhaniiti ijumaan kootu laali. Bakka si arkuu feeteemi hoogu takka ijaan laalitti san booda. Garuu an na qabsiistanis mootummaa qaama seeraa harkaan seenaan qaama seeraa. seeraa waan takka nan godhan. Qaamni seeraa normal no bakka. Yoo waan shira xaxxanii na qabsiiftanii miti. Dhugaan Shiraa miti kun. Ayaan saahiba keeti akka wajjin jirra akkami maaliif miti? Ani shira feetan xaxxanii na qabsiistanii san uumaa takka normal no qaamni seeraa qaama itti dheessanii bakka ani maaliif yeruma afaan qatu bintu qabbanootitu dheessa malee hin dheessu ani isaanitti hin dheessaa kana booda. Yoo na qabsiistanis mirga qabdanii na sobdanii. Amma na dhaga'i. Nu eegu jiranii nun deemu. Mana nu eegu jiranii. Bakka hordoftoota keenya du'aa godhaadha. Ani garuu kaameraa kiyya gadi dhaabummaa siif hima. Kaameraan if jedhan deddeemin dhiisi bakka amma. Kaameraan dhiisu hin dhiisu ani kaameraa. Moo ragaa keeti kaameraan? Kaana jedhu kaameraa dhiisuu hin danda'u wallahi dhugaan sim yoo kaameraa dhiisee si jedhan deemu bikka kana. Ragaadhaa himi fuudhu korra. Kaameraa kiyya hin dhiisu. Hordoftoota keenya ani kaameraa kiyya hin dhiisu yeroo rakkoof bal'oo keessa kaameraa kiyya biraan dhiisu fudhadheetu hin deema. Maaliif yeroo ammaa keessatti ragaa nama nama barbaachisu. Irra kun kaameraa kiyya ragaadha. Yoo kaameraa illee dhooytanii akkasin cufsiistanillee kaameraan kiyya farreen Amma ati kaameraa kiyya anumaa ona mannee bara akkamiin hojii deemte? Mitiin si amane si amanuu hin dandeenye kaameraa. Ana nama si yaaduu ture bar nama si yaaduu ture. Ni naaf yaadda garuutu amma keessatti nama ni naa yaadu hin jirtu muudii naa yaadu hin jirtu. Haya akkasii mi amma baqa Amma bakka walumaa galatti hordoftoota keenya ni yaana nu hordofaadha haga xumura sagantaa keenyatti akka nu hordoftan isin jenna baay'ee isin jaalna baay'ee isin kabajna nu yaasaa nu hordofaa kottaa kottu. Eh? Kataarakshin. Hordoftoota keenya Sodaatiin. Aramaan isa sodaadhaan. Ammoo jirsiin ta'a. Murteeffadhu waan takkaa murteeffadhaan yoo na qabsiistanis na qabsiistan mirga keessan ani rabbi irratti hirkadhee hin jiru waan biraan na godhaa. Saahiba keetii naama jechuun. Ijumaan laaftuu Hordoftoota keenya ani ilma namaa amanuu dhiiseetiin jira. Haa amana rabbi tokkicha garuu rabbi irratti hirkadheetiin dhufee waan fedhan na godhus mirga qabanii kanaafuu nu hordofaadha. Amma seenaa seenaa. Dhuftanii ilmoo tiyya ajjeestanii moo? Farree kiyya. Sarreeyyee. Ilmoo tiyya ajjeestanii. Isiin jumaaniin agareettee Sarreeyyee si adeema. Sus maaliif lubbuu teeffaasta? Farree. Maaliif lubbuu Maalaan aare. maaliif lubbuu teeffaasta? Maaltu maaltu Mucayyoo tiyya ajjeestaniiti deebistanii bara. Ummaa bal'aan quban qabu barantiyyaa waan tokko quba qabaaddeetii miti bakka. Sinumaa jira namni biraan jiru sinumaa jira. Tata rakkoon qabu. Haa gaa dhiifama si godhe gaa akkamiin godha gaa. Dhiifama naa godhe. Dhiifama si godhe arraboo. Dhiifama bakka dhiifama naa balleessa dhiifama naa Waan balleessa. akkanatti deebi wulii. Ittiin deebu ittiin deebu an quba qabaadde siitii miti bakka. Ila so obsee mucayyoo tana lubbuun rabbi baase rabbiin nu baase. Rabbi waan lubbuun si ooludha waan takka bakka. Amma gaa wilii waan akkanaatti hin deebiin yaa ilmoo Waan keenya. akkumaan duraan diraama daleen ijee sirraa fuudhetti ganaallee bakka kana booda ni eegaanii bakka ummaatii. Adaraa adabadhu. Ayyee. Hayyee dhiifama si godhe gaa. Ayyee. Hayyee Kottaa farree. kottaa. Umma quba Wayyuute. Wayyaadha amma wayyaa Dandamattee? Ee dandamatte. Namni biraan jira. Hin jiru amma obboleessi kiyya faana. Poolisiin hin jiru amma poolisii maal ibsa sodaate sana? Jechuun Ay, mucayyoo lubbuu rabbi baasee bara. Haa, Dhiifama si godhe egaa maaliin godhare waan takka rabbi nu fide dandeenye obsiin mucayyoonis kun nurraa wayyoo ta'e ati gaa adaraan si kanneen mucayyoo kana irraa gootee si jecha jaalala keetiif akkana taatee bara haya akkam hee Umma anis beeytee laal namaan jaaladhuun qaba ture. Naafisin akkuma obboleettiitti gaa akkuma duraan si biraa fuudhetti waa'ee dhimma kana eegalleen turre. Bakka an Intaltiin tana duuraati gaa guta takka bar qalbiin namaa nama gutamaami. Kanaafi haa jaalala keessa seente ati Ani jaalessi- marzii akka dhugde goote bara. Jaalalessi ilmi si jaalatte mucayyoontu. Lubbuurraa yaada. Lubbuu teetirra akka sirra irra guddaa jaalala akka biraatti seene honogaa marzii dhuguu seente. ani Amma warra dirqitti hin qabee miti malee sodaa. Ani Barbaadu jiranii dhugaadha. Waan balleessee beekaa. Barbaadu jiranii. Laal badii osoo hin ta'in laalanii ni beektaa waan balleessa osoo hin ta'in bakka kaanii jiraami isiin tun amman tun yoo taate ammaas an bakka waa meeqaa yaade beektaa. Anu sumattiin qalbiin tiyya suma jala jirti. Poolisoota reela argiteeti poolisoonni na barbaadu jira. Eega duba akkamiin taaree. Duwwaan- Ilmoo tiyya harkaa dhabuun xiqqashoon naafi bar anuu maraachuuf xiqqashoon naafi. Amma ani gaa kana booda Amma qanaa jettee ija si ilaalu fayyeefin xiqqashoo dhiifama sin jee malee dhiifama sanillee hin godhu silaa. Amma rabbi baasee beeta guyyaan nagaa hedduudha beeta. Farre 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 ma itti mucayyoon tun mana himaatitti mucayyoon tun akka uummataatiif Kan dhukkubsattee ciisu jirtullee. Ee dhukkubsattee kan jirtu farree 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 nan jette. Ara mucayyoo tiyya akkamii akkam taate maal jaa farree farree isaan jaaladhee miti duba akkamiin tahaa naan jette. Duba mee lubbuun tee si baate maal farree farree jechaa ooltu jeetiin lolloleeni yaa ummaa tiyya duba akkamiin tahaa naan jette. Haaya. Sirrii Akkamiin godhame? Baga yaamtan sirriidha. Fi amma dhifama godheef wiliif waan akkanaa ittiin deebiin agaa. Amma ati dhugaa rabbi dubbachuudhaaf nama ilmoo ofiitiif illee intala dubaraatiif illee nama taraddee nama hubatee fi akka isin miira biraa keessa lamuu galtee waan biraan gooneef deebitee ammoo nama isin barbaadu saniin yaamaaf jettee na yaamuu keetiif sus ummaan teetillee nama jiraachuu keetiis barbaadu nama hedduu si jaalatu. Ani immoo kanaan booddee waan barbaachisu nu cinaan hin jira. Garuu jarjartee waan akkana haasoo godhuu baattee anis beektee rakkoo biraa keessaan jira sanumaatutu isii yeroo saniif akkaan bakka walumaa galatti haala mijataa irra hin turre. Bakka kana booda. Maatillee si balleessee miisuusaa bakka amma tasgabbaa'ee. Tasgabbaa'ee. Yaalmooti amma Bakka biraa akka dhukkub jiru ni raama. Bakka kami si Sitti dhaga'amu. Wayyaa ummiyee wayyaa Dhukkubni hundi isaa Boodaan dhuka. Mee xiqqaa shooruu godhi. Amma hin danda'amne. Dhukkuba jira Bakka xiqqoo. booda Tasgabbaa'ee ammaa yaadu. Garaa wanti wanta garaa keessaa dhiqamee jira. Dhiqamtee jirti gaa hima gizeef geessineeti waan dhiqanii jira. Maal jaalchira? Bakka irraa hin deemi. Ay amma humaatii miti dandamattee jirti. Daftee dhaqqabanii isaan. Dhaqqabattanii hin jaan. Nuti immoo bakka rifadhee hubar. Mucayyoon Namaa naaftuu je'etti rifadhe. Akkasii dhiqamnaan waan taatu gaa taragaaggaa'e maazar maali akkana naan jedhan. Haaya jeetumaan obsee obsee gaa. Waannaan isin fayyuudha beektaa? Isin dhaabbattee deemnaan ndaa'uun xiqqashu taragaagga'e malee anu bakka mucayyoon tiyya galaafamte je'eetiin bara. Maraachuu. Bakka akkaan ta'uu wallaalee bara. Haaya. Amma Kana booda wanta akka kana booda. Bakki biraa waliin dhukkubbi jaali. Nagee nagee amma amma uumaan jirtu. Rakkoon qabu. Anis namaan eegu jira beektaa farree. Eessatti Niin jarjara. deemtaa? Niin jarjara beektaa. Bakka isin turaa. Wajjumaan kophaatti geesse wajjumaan. Bakka Bakka guyyaa biraa dhufnee lakkumatti akka. Amma ani kana booda Suuzii kana booddee jechuun gana ooma fadhee nu cinaan jira akka obboleettittis akka uuma hundaattu kana booda akka. Ay maal maal kaameraan kan Kaameraa kan kwaastu maal dhaamsi kaamerama kana dhaamsi mee Kaameraa nama rifachiisuuf eenyu maal gaa jechuuf kaamera nama raabsiista ilmoo tiyyaa wajjin. Kaameraa wanti. Hayi akka malee amma akka malee na godhu jirta. Lakki akka malee. Na shawwadu moo maali ani irraanfachiisuuf badii ka'e. Lakki kaameraa uummata nu kopha qabu jira saniif bakka akkuma nu kophaa Akkanatti akkanaa miti hin taane dubbiin. Kaameerumaa dhaamsi. Kaameraa- Narraa dhaamsee. Nagee. Hin dhaamsine uumaa rakkoon qabu maal. Dhaamsi adaraa. Hin dhaamsine bakka. Hin danda'u badii akkana godhaatiin daganaa kaameraa kan waraabdaniif maali? Narraa dhaamsi. Dhaamsi narraa. Ummii tasgabbaa'e. Narraa dhaamsi hin Ummii beeku. bakka hoogattaa. Kaameraa. Narraa dhaamsitu kaameraa. Bakka waan biraatiif. Duboo waan biraatiif na waraaban malee waan Waan biraatiif miti ummii. Yaa ilmooti kaameraa. Akkana fiddanii macarrasha akkana na waraabsistanii Ummii taa'imni. waan ani hin beekne kana. Inni isaa beekta hedduu malee viidiyoo san irratti hedduu malee. Namaatu nu harku jira raguma bakka kan dhaamsisu bakka. Dhaamsisi ani hin barbaanne waan kana. Bakka kaameraa bakka dhaamsi bakka dhaamsi dhaamsi bakka. Na dhiisaa. Bakka amma waan biraatiif miti laali. Ummii waan biraatiif miti. Kun mucayyoon kuno kuno kanumaaf hin dide ani bakka. Ani kaameraa Kuno. magdi. Mee bishaanii. Ara bishaan na fidaa mucayyoon tiyya hin beeku isiniif kun hin taane. Laanni arte ammas kaameraa dhaamsuu jechuu keetiif jecha akka Way dafime. Ara mucayyoo tiyya dhaqqabadhaa kaa. Bishaan fidi. Yaa dafime. Burcuqqoon hin jiru. Dhaamsa. Dhiisi kaameraa. Narraa dhaamsa kaameraa hin taane. Tanaatu arsee. Lakki Aboo amma dhiisaa ta'e. narraa dhaamsin jee kaameraa kan hin taane. Bishaan turan. Mee. Bakka bakka Way bakka yaa bakka ilmoo. bakka irra guuttee raatu rara rara. Bakka rara. Dhaamsi narraa dhaamsi. Kaameraa dhaamsinee bira. Dhaamsa dhaamsa hin taane kunoo mucayyoon daranuu. Amma fayyuma sirriitti Suuzan maaliin bayyana duraan? Way akkanumatti bayyanatti mee xiqqashatti facaasimee Mee bakka. oowwa kanaatu. Mee kanatti naa turan. Yaa dhaamsi sin jee bar kaameraa kana likki hin taane hin taane hin taane hin taane mucayyoon tiyya hin beeku Bakka har'aa hin bakka taane. bakka bakka bakka. Maa rakkoon qabu dhaamsinee. Kaameraa kana Kana tasgabbeessaa dhiisaa haa akkana anaaf. Suuzan Suuz yaa ilmoo tiyya keekaa Suuzan yaa mucayyoo tiyya keekaa muyyee. Suuzan. Aboo na dhaqqabadhaa kaa mucayyoon gaggabaa seenteen isaa ollee osoo hin beekin. Akkanuma amma kaameraa itti ati nu lollaan ni arte. Weekumaan ta'a yaa ilmoo tiyya Uumaan taatu tasgabbeessaa qabu. Ara na irraa kaasaa mucayyoo tiyya hin beeku. Antan dhaamsi sin jeeban dhaamsi kaameeruma kanaa dhaamsi hin taane hin taane. Bakka kaameraa dhaamsi bakka dhaamsi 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 bakka dhaamsi dhaamsi.